qabuu fi haqa dhiirti dhala'arraa qabdu. Namni isinii barreeysee isinii qara'u Sheekh Muhammad Rashaad Abdullaahi. Wannin walaloo tana tolcheef nama gari'iitu arraba dhalaadhaa hoongagayee arraba inni dhalaa arrabsirraa qalbiin na loltee ka'ee isarratti deebisuu jecha walaloo tana barreesse. Maaliif dhalaan akkuma dhiirti haqa isirraa qabdu isiinis haqa namarraa qabdi, isaan lachuu haqa walii eeggatuun waan isaan lamaan irrattuu jiru. Haqa walii eeggatuudhaan jiruu addunyaa waliin jaaran. Wannummaan jaartii jedhamteef isi'iitu jiruu jaarsaa jaara'af. Innillee wanni jaarsa jedhameef isaatu jiruu jaartii jaaraadha. Jaarsaa jaartii jechuun kan waliin jiruu jaaran jechu. Kanaaf jecha haqa walii eeggatanii waliin hamtuu toltuu ba'atanii addunyaa ifii jaaranii ilmaan horanii je'uun waan isaan lachuurrattuu jiru. Duuba walaloon an isiniif qara'uudha jecha if qabe bakkaayuu isiniif tolche kunoo tanaatti dhiyaadha. Nabiin gaarin jabduudha nuu dhaamanii hin tuqinaa haqa dhalaa keessanii haqa nurraa qabdii akkaan beeytanii faayidaa guddoo dhalaadharraa argattanii waan sanirraa tokko ilmoo teessanii mee eessaa fuutan yoo dhalaa dhabdanii. Namni dhalaa miidhu har'arran jiru isiin qindii teenya tallaallu garruu tan isiidha wajji barjaarru jiruu dhiirti isiin guutamti ar'aa boruu namni kanaa miidhamuu mee waan jiruu namni dhalaa dhabe qalbii haa hiru. Nama jaartiin qabne baruun sin dhibuu inni alaa manatti guutuun qabu ala yoo taa'e manaaf yaaduun dhabu huccuun isaa turiidhaa jaartiin qabu ir'ummaa isaa laali namuun saahibu humna namaan dhiyeeysu takkan qabu manni isaa qashaa hantuutaan dhabu mi'a manaa jijjige ol hin qabu inni manaa rakkate waatin sobuu tanaaf alaan gallerran kaayu cubbuu mee nama jaartii qabu laali atuu inni bareedaa boonaa bakka yuttuu alaa manaa inni rakkoon himatuu xuriin qabuu injiraan hin hooqqatu kan jaartinsaa bakka yuttuu tooyattuu ta keessummaa isaa nyaachiftee obaaftuu tan manaa fi alatti urgeessituu tam boonsitee malaayikaa fakkeessituu. Namni jaartiin qabne baraa rakkatee alaa manaa jiruu dhiphoo mudatee yaada alaa manaatiin bar huqqatee ummata keessatti baraa taplatee yoo ganda seene namayyuu bir'atee dhalaa namaat balleessaadhaa eeggatee yoo mana gaarii firaadhaa gaafatee jaartii dhabnaan yoom isumaa argatee Bakka hedduudhatti namuu lagate. Nama jaartii qabu namuu jaalataa, mana gaarii fedhu dhufee qubataa, namuu dhalaa nurraan tuquu abdataa, abbaa manaa kiraadharraa buufataa, gargaarsa waaqallee haalan argataa, qooda isaa isiidhat hammaarrataa, jaartii isaa waliin nyaatee gabbataa. Yaada malee hirriiba gaarii rafaa, nyaata goote dalag akkaafti lafaa, wanni jettuun gaarii barciifni fafaa, namni kanaa dhiira jalaa ni hafaa, kan jaartii gaarii qabu mee ni kufaa. Jaartiin gaariin ta haqa isaa eeggattu, waan isa boonsu malee hin hojjettu, gurra isaa eeguu malee waan cabsitu, horii isaa eeguu malee balleessitu, isaaf guutuu malee waarraan ir'iftu, tun jannataa ta jannataan simamtu. Jaartiin gaariin jaarsa siidhaan himattu, haajaa isaatiin dhaabbatuun hifattu, ta hoggayyuu galu manaa mul'attu, ta joolleesaa karaa gaariin guddiftuu, isan gantuu hangamillee rakkattuu, waan humna isaatii olittin dirqituu, waan akka jaartii abaluun kadhattuu, tan rakkoosaa bakkayyuttuu dhoysituu, rakkoon ar'aa tan boru deemtu jettuu, tun tajabeessanii bar akkayyuttuu. Jaartii hamtuu hundaa beekaan dhokattuu, sun ta'alaa manatti jaarsa gantuu, tan gurrasaa bakkayyuttuu cabsituu, tan odoon dhooyne iyyitee himattuu, tan yoo loleen murkitu hin cal'iftuu, tan joolleesaa akka malee guddiftuu, tan aalii fi fira isaa jibbituu, tan ollaa fi ganda isaa cinqituu, tun baalagee badduu jaartii farriftuu. Jaarsi hamaan qallabarraa qanyisaa, jaartiidhaa waan fiduu ifiif maddisaa, is'iinnayuu ifumaaf if gabbisaa, joollee laaluu garaa ifiif guddisaa, yoo garaansaa gayuuf baatee bakkasaa, qooda jaartii joollee buteen liqimsaa, jaartiidha fi joollee isaa ni guysaa, wanni isaan qaban beelaa ooyinsaa, haati kaafte sossobdi joollee isaa, abbaan keessan hin quufne joolle usaa, waan jiru hunda haa fixuutti hiisaa, kanaaf garii fidee garii dhidhimsaa, isintumaa mee xiqqollee sokoysaa, wanni isin baasu baraa rixiinsaa, jaarsi hamaan kanaa yaaboo dhageessaa, haalli kanaa haala booyiraa jaldeeysaa, haala badaa kanatti maaltu obsaa, haala badaa kanatti eenyu obsaa, rabbirraa haa deemsisu sun bineensa. Jaarsa gaarii jechuun siifan dubbadhaa, isa je'uu jaalalaanan bulfadhaa, kan jaartii baatun dadhabuu ba'aadha, jaartiin gabraa miti bolii yaadaadha, waan isin haajamtu is'ii kennaadha, isiin isaaf boonti is'iif boonaadha, dhiirummaasaa haa agartuu tiisaadha, Dhalaan bar dhiirummaa fedhaa beekaadhaa, bakka dhuga'aa sobaa addaan baraadhaa, qalbiin isii laaftuudhaa kaan gorsaadhaa, ilmaan gaarii collee waliin horaadhaa, bakka gaarii hunda dafaa gayaadha. Waaqni dhalaadhaa dhiiran jaare biyyaa, dhalaa miidhuu dhabuun sun yaada kiyyaa. Hayin ijaartii beekamaa akka guyyaa, hayin ijaarsaa siif gale giiftii tiyyaa, yaada walii baruun bar irra wayyaa, haqa walii eegaa jedhee tan iyyaa, wannin an dubbadhe gorsaaf ni gayaa, garaa tolaa harka tolaa wal tayaa, fayyaa dayaa waan an je'es dhagayaa, beekomsaa fi sabriidhaan bakka gayaa. Beekumsaa fi waa obsaan bakka gayaa. Dhaggeeffatoota keenya, haala gaariin jaarsi irratti deemuun barbaadamuu fi haala gaarii jaartin irratti deemuun barbaadamtus isinii odeesseen jira. Haa ta'u, namni gariin kan badii qofa jaartii irraa argee jaartiitti mufatuu jira. Gariin ka jaarsa irraa hamtuu qofa argee itti mufatuu jira. Namni hamtuu fi gaarii irraa qullaa ta'u hin jiru. Wanni gaariin walii obsu, odoo hamtuu arganii je'anuu irra dabran. Namni bakka takkaa wajji jiraatu walitti gufatuu hin oolu. Arrabaa fi ilkeenuu walitti gufatan hogiin. Maal dalagaatu akkasi dalagaa walitti nama gufachiifti. Akkuma dalagaan ilkee fi arraba walitti gufachiiftu, jaarsa jaartillee walitti gufachiifti, abbaa ilma walitti gufachiifti. Wanni gaariin hamtuurra walii dabru, akkasitti jiruu jaaran. Namni hamtu'uu fi akkuma reefu jedhe gaarii irraa qulqullaa'e hin jiru. Jaarsi yoo jaartii faayidaa 10 fuudhee takka irraa argate obsuu qaba. Takkitti isinii jedhe, jaartinis akkas. Wanni qalbiin tee jaalattu ta nama tokko keessatti si argamtu hin jirtu. Namni gariin ka'eet jaartii fuudhee hoggaa wajjiin xiqqoo jiraatan hamtuu takkitti yoo irraa arge, gaarii is irraa argu hunda balleeyse arrabaan irra gattaa. Jaartinis, jaartiin gariinis akkasi. Kun immoo waan barbaadamuu miti. Wanni barbaadamu haqa walii eeggatanii, hamtu irra walii dabranii, gaarii irratti wal jabeessu. Namni waan fedhu hunda lubbuu ifirraayuu hin argatu. Nama hamtuu jaartiin dalaydurra hin dabarre, kan waa hunda irratti isii hisaabee isii rakkisu takkaayuu isii arrabsurraa yoon fakkeeysaa isiniif kenne, walaloo as deemtu tan tan namni tokko warra afaan Oromoo beekurraa tolche. Akkan se'utti inni kun nama hamtuu jaartin dalaydurra hin dabarre. Mee isinuu walaloo tana dhaggeeffadhaadha, har'arra jira moo har'arra hin jiru laala. Walaloon hunoo tana: Gariin na fuusisaa je'ee mufatee, odoo ba'aa tana dhiibuu gufatee, kufee daaraa ta'ee ciisee uzratee. Namni jaartii fuudhe balaa uffatee, gabbatalleen isii fuunan huqqatee, babbareedan namaa hedduu fokkatee, wakan maraachitee carqii subbatee, adda deemuu moommoo je'ee dubbate. Isaa taa'uu didee sharrii bitatee, jajjaamsitee hujii biraa mudatee, azaaba seenee jiruudhan gubate, ooyruu faayidaa qote sheenaa murate. Aaqilammoon dararturraa guddate, hedduu deemtuu mararturraa kutate, isii laalee dhiisee firraa tuffate. Mala isaatin irra aanee dhunfate. Malaa gowwaan bar hirriiban gugate. Ni'maa je'ee booyee afaan dhungate. Arraba shii ishii je'ee fudhate. Yaata yaadan jaarsa is'ii rakkiftu. Yaata muraada isaa duraa hanqiftu. Hiriyaa isaa jalaa qabdee hambiftu. Rahmata khaaliqaa sa waan dhiphiftu. Yaata badaa keessa teessee qanyiftu. Yaata hiraar fiddee jaarsan tarriftu. Yaata gizee aarte hidhiin xarriftu. Odoo isaan loltuu sawtin barriftu. Hoggun si laale waa toltuun farriftu. Yaata cawaa namaa fajaajessitu. Yaata abbaa dhaletti aaqqessitu. Yaata dirree adi'itti qaanessitu. Yaata faddiidessitee faallessitu. Yaata oof an jaarsasii baareysitu. Yaata fayyaalessa wayyaalessitu. Yaata jabaa gaaditee aannessitu. Ta sossobdee hasharaf aan elmitu. Yaata ulee harka keessee ergitu hunquuftuurraan galle qabdee darbitu. Yaata lammii xaliila booressitu. Yaata boor'uun jadiida moofessitu. Yaata argaadha mayra xoolessitu. Yaata diriiraa namaa goollessitu. Mataa biliilessitee loollessitu. Yaata azaaba keessee laalessitu. Yaata lubbuu ajjeesuu naannessitu. Yaata foonsaa kukkuttee qaanxessitu. Yaata maasii harkaa buraanessitu. Garjalee gootee saqaccaanessitu. Ta coraarraa fixxee qumaaxessitu. Yaata oduu guuruu dayyuu labsitu. Barsun ta jaarsa fi maqaa cabsitu. Ta sirrii isaa hidha isaa dabsitu. Ta ija isaa qubaan dirtee baysitu. Yaata toltuu dalage sheenessitu. Yaata bilchollee duraa dheedhessitu. Yaata addunyaa aakhiraa beelessitu. Kan sakaraatalleetti dheeressitu. Sa duubamee maal wanni faayidessitu. Yaata darree namaa miitee cinqitu. Yaata odoon dhooyne boochee iyyitu. Yaata xiqqeessaa isaatiin iyyitu. Yaata rabshaa irratti dhaabdee sirbitu. Yaata si yaabbadha jettee dirqitu. Harka dhooytee lafaa kaatee danfitu. Bar baalageen gurra jaarsaan tiysitu. Yaata dachii rabbii bal'oo dhiphiftu. Yaata loltee jaarsa siitin khiphiftu. Goojjoo jalloota hoggayyuu dhimmiftu. Yaata badaa keessa teessee riphiftu. Waan sitti haajame kaateen hirphitu. Yaa baalagee dhirsa siidhaa shirkitu. Fuula tol'aan halkan tokkoon bulchitu. Kan nafaqaa teetii koo kan ciccitu. Maal isaa goota jibrilleen irbitu. Bar jazaasaa waa dandeesseen galchitu. Yaa bitimaa balaan irraa madditu. Akka kanniisa orraadhaa burqitu. Waan lakkiftuu jaarsa jalaa rincicuu. Takka loltee ta lammadaan fayyiftu. Eega waraanatti dhaabdee cinqitu. Yaata meeshaa dhiirummaarraa wirsitu. Bar ati waa aduu taateen ibsitu. Baasa baafte jirta hirriiba diduu. Mee ati laali dubbiin taane fiduu. Mee firraa dhiisi dubbii too gimmituu. Maazigaal goota atis waan jibbitu. Yaata alaa dhufaniin garre mana. Yaata kar'aan fuune qorii dhihana. Hobbaafachuun oollu cinqii teetana. Yaa okkotee badaa afaan tarriftu. Itti dhiitee jaarsa baraan raffiftu. Dhirsi lollaan beeytee jalaan calliftu. Itti dhufnaan beeyne nadhoo farriftu. Booso kophee manni sii ciisa dhabe. Afaa gannaa kutteerran keessu qabee. Tukaanni shuumame mataa ol qabe. Silaa talaalan isiinuu dhala'a, mana siidhaa tukaanninuu bala'a, jaarsa siidhaa tafni lamaan qala'a. Gammachiiftus beeytee qalbiin bal'iftu, eega aartee lolte fuulan hin iftu. Yaa'ii siidhaa dubbii sirraan cal'iftu, tun balaadhaa akii firraan lakkiftu. Dhaggeeffatoota keenya, yoonii fi kan wallisaan kun akkatti dhalaa arrabsu taate, Aadam Haaruun wallisaan Oromoodhaa akkatti dhalaa faarsu hunoo dhagaya. Haalaf amalaa fi bifa teetirraa, jaalala dhugaatin na qabe sirraa, si jaal'e jechuudhaan bayu heerarraa, magaala Shaggee boontuu oborra. Waa xiqqon sii himaa bareedina sirraa, dhalateetuun jiruu bareenni is irraa, tolchee uume Rabbiin waan hambifne irraa. Luuccan rifeensa sii mudhii sirra jiraa, qal'aadha fuulli sii koonkonni waan biraa, dheeromminni mormaa taaqurra ni jiraa, ir'ina nin dhabe haala fi bifarraa. Nyaarri ija siidhaa wal tuqeeti jiraa, ijji sii goobanaa ni ifti urj irraa, adiidha ilkeen sii haarrun akka biraa, gurraattiidha irgoon tum'aamii uumarraa. Dhaabaa dhaabinni sii laata akkam jiraa, jettee hin gaafatin siifin him'uu jiraa. Gabaabduun je'amtuu dheertuumii hisaabarraa, qal'oodha mudhiin sii ta dubraa cufarraa. Bifti gurraattiimii diimtuumii magaalaa, haalaa amalli sii hisaabarra tolaa. Dubbiin isii suutaan dhageessu halaalaa, hoggaa yaamtu suuta ooy jetti si jalaa. Dhaggeeffatoota keenya, akkanatti dubri haala fi amala tolu faaruu argata. Tanaaf jecha dhalaan gaarin kan haala ifii eeggatu, odoo dhiirtilleen hammaatte, dhalaan gaarin dhiira hamtullee gaarii godha, ni booji'a haala fi amalaan. Tanaaf jecha hammeenya dhiiraa hin laalinaadha, ifumaa haala fi amala tola. Hoggaatan dhiira hamaa fi tolallee boojitanii. Sheekh Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Mumayyaa. Dhalaan dhiirarraa qabuu fi haqa dhiirti dhalarraa qabdu. Namni isinii barreessee isinii qara'u Sheekh Muhammad Rashaad Abdullahi. Wannin walaloo tana tolcheef, nama gari'iitu arraba dhalaadhaa hoonga gayee, arraba inni dhalaa arrabsirraa qalbiin na loltee ka'ee isarratti deebisuu jecha walaloo tana barreesse. Maaliif dhalaan akkuma dhiirti haqa isirraa qabdu isiinis haqa namarraa qabdi, isaan lachuu haqa walii eeggatuun waan isaan lamaan irrattuu jiru. Haqa walii eeggatuudhaan jiruu addunyaa waliin jaaran. Wannummaan jaartii je'amteef isi'iitu jiruu jaarsaa jaara'af. Innillee wanni jaarsa je'ameef isaatu jiruu jaartii jaaraadhaaf. Jaarsaa jaartii jechuun kan waliin jiruu jaaran jechuu. Kanaaf jecha haqa walii eeggatanii, waliin hamtuu toltuu ba'atanii, addunyaa ifii jaaranii, ilmaan horanii je'uun waan isaan lachuurrattuu jiru. Duuba walaloon an isiniif qara'uudha jecha if qabe takkaayuu isiniif tolche kunoo tanaatti dhiyaadha. Nabiin gaarin jabduudha nuu dhaamanii, hin tuqinaa haqa dhalaa keessanii, haqa nurraa qabdii akkaan beeytanii, faayidaa guddoo dhalaadharraa argattanii, waan sanirraa tokko ilmoo teessanii, mee eessaa fuutan yoo dhalaa dhabdanii. Namni dhalaa miidhu har'arran jiru, isiin qindii teenya tallaallu garruu, tan isiidha wajji barjaarru jiruu, dhiirti isiin guutamti ar'aa boruu, namni kanaa miidhamuun mee waan jiruu, namni dhalaa dhabe qalbii haa hiru. Nama jaartiin qabne baruun sin dhibuu, inni alaa manatti guutuun qabu, ala yoo taa'e manaaf yaaduun dhabu, huccuun isaa turiidhaa jaartiin qabu, ir'ummaasaa laali namuun saahibu, humna namaan dhiyeeysu takkan qabu, manni isaa qashaa hantuutaan dhabu, mi'a manaa jijjige ol hin qabu, inni manaa rakkate waatin sobuu, tanaaf alaan gallerran kaayu cubbuu. Mee nama jaartii qabu laali atuu, inni bareedaa boonaa bakka yuttuu, alaa manaa inni rakkoon himatuu, xuriin qabuu injiraan hin hoqqatu, kan jaartinsaa bakka yuttuu tooyattuu, ta keessummaa isaa nyaachiftee obaaftuu, tan manaa fi alatti urgeessituu, tan boonsitee malaayikaa fakkeessituu. Namni jaartiin qabne baraa rakkatee, alaa manaa jiruu dhiphoo mudatee, yaada alaa manaatiin bar huqqatee, ummata keessatti baraa taplatee, yoo ganda seene namayyuu bir'atee, dhalaa namaat balleessaadhaa eeggatee, yoo mana gaarii kiraadhaa gaafatee, jaartii dhabnaan qooda isaa isiidhat hammaarrataa, jaartii isaa waliin nyaatee gabbataa. Yaada malee hirriiba gaarii rafaa, nyaata gootee dalag akkaaf tilafaa, wanni jettuun gaarii barciifni fafaa, namni kanaa dhiira jalaa ni hafaa, kan jaartii gaarii qabu mee ni kufaa. Jaartiin gaariin ta haqa isaa eeggattu, waan isa boonsu malee hin hojjettu, gurra isaa eeguu malee waan cabsitu, horii isaa eeguu malee balleessitu, isaaf guutuu malee waarraan ir'iftu, tun jannataa ta jannataan simamtu. Jaartiin gaariin jaarsa siidhaan himattu, haajaa isaatiin dhaabbatuun hifattu, ta hoggayyuu galu manaa mul'attu, ta joolleesaa karaa gaariin guddiftuu, isan gantuu hangamillee rakkattuu, waan humna isaatii olittin dirqituu, waan akka jaartii abaluun kadhattuu, tan rakkoosaa bakkayyuttuu dhoysituu, rakkoon ar'aa tan boru deemtu jettuu, tun tajabeessanii bar akkayyuttuu. Jaartii hamtuu hundaa beekaan dhokattuu, sun ta alaa manatti jaarsa gantuu, Tan gurra isaa bakkayyuttuu cabsituu, tan odoon dhooyne iyyitee himattuu, tan yoo loleen murkitu hin cal'iftuu, tan joolleesaa akka malee guddiftuu, tan aalii fi fira isaa jibbituu, tan ollaa fi ganda isaa cinqituu, tun baalagee badduu jaartii farriftuu. Jaarsi hamaan qallabarraa qanyisaa, jaartiidhaa waan fiduu ifiif maddisaa, is'iinnayuu ifumaaf if gabbisaa, joollee laaluu garaa ifiif guddisaa, yoo garaansaa gayuuf baatee bakkasaa, qooda jaartii joollee buteen liqimsaa, jaartiidha fi joollee isaa ni guysaa, wanni isaan qaban beelaa ooyinsaa, haati kaafte sossobdi joollee isaa, abbaan keessan hin quufne joolle usaa, waan jiru hunda haa fixuutti hiisaa, kanaaf garii fidee garii dhidhimsaa, isintumaa mee xiqqollee sokoysaa, wanni isin baasu baraa rixiinsaa, jaarsi hamaan kanaa yaaboo dhageessaa, haalli kanaa haala booyraa jaldeeysaa, haala badaa kanatti maaltu obsaa, haala badaa kanatti eenyu obsaa, rabbirraa haa deemsisu sun bineensaa. Jaarsa gaarii jechuun siifan dubbadhaa, isa je'uu jaalalaanan bulfadhaa, kan jaartii baatun dadhabuu ba'aadhaa, jaartin gabraa miti bolii yaadaadhaa, waan isin haajamtu is'ii kennaadhaa, isiin isaaf boonti is'iif boonaadhaa, dhiirummaasaa haa agartuu tiisaadhaa, dhalaan bar dhiirummaa fedhaa beekaadhaa, bakka dhuga'aa sobaa addaan baraadhaa, qalbiin is'ii laaftuudhaa kaan gorsaadhaa, ilmaan gaarii collee waliin horaadhaa, bakka gaarii hunda dafaa gayaadha. Waaqni dhalaadhaa dhiiran jaare biyyaa, dhalaa miidhuu dhabuun sun yaada kiyyaa, hayn ijaartii beekamaa akka guyyaa, hayn ijaarsaa siif gale giiftii tiyyaa, yaada walii baruun bar irra wayyaa, haqa walii eegaa jedhee tan iyyaa, wannin an dubbadhe gorsaaf ni gayaa, garaa tolaa harka tolaa wal tayaa, fayyaa dayaa waan an je'es dhagayaa, beekomsaa fi sabriidhaan bakka gayaa. Beekumsaa fi waa obsaan bakka gayaa. Dhaggeeffatoota keenya, haala gaariin jaarsi irratti deemuun barbaadamuu fi haala gaarii jaartin irratti deemuun barbaadamtus isinii odeesseen jira. Haa ta'u, namni gariin kan badii qofa jaartii irraa argee jaartiitti mufatuu jira. Gariin ka jaarsa irraa hamtuu qofa argee itti mufatuu jira. Namni hamtuu fi gaarii irraa qullaa ta'u hin jiru. Wanni gaariin walii obsu, odoo hamtuu arganii je'anuu irra dabran. Namni bakka takkaa wajji jiraatu walitti gufatuu hin oolu. Arrabaa fi ilkeenuu walitti gufatan hogiin. Maal dalagaatu akkasi dalagaa walitti nama gufachiifti. Akkuma dalagaan ilkee fi arraba walitti gufachiiftu, jaarsa jaartillee walitti gufachiifti, abbaa ilma walitti gufachiifti. Wanni gaariin hamtuurra walii dabru, akkasitti jiruu jaaran. Namni hamtu'uu fi akkuma reefu jedhe gaarii irraa qulqullaa'e hin jiru. Jaarsi yoo jaartii faayidaa 10 fuudhee takka irraa argate obsuu qaba. Takkitti isanii je'e, jaartinis akkas. Wanni qalbiin tee jaalattu ta nama tokko keessatti si argamtu hin jirtu. Namni gariin ka'eet jaartii fuudhee hoggaa wajjiin xiqqoo jiraatan hamtuu takkitti yoo irraa arge, gaarii is irraa argu hunda balleeyse arrabaan irra gattaa. Jaartinis, jaartiin gariinis akkasi. Kun immoo waan barbaadamuu miti. Wanni barbaadamu haqa walii eeggatanii, hamtu irra walii dabranii, gaarii irratti wal jabeessu. Namni waan fedhu hunda lubbuu ifirraayuu hin argatu. Nama hamtuu jaartiin dalaydurra hin dabarre, kan waa hunda irratti isii hisaabee isii rakkisu takkaayuu isii arrabsurraa yoon fakkeeysaa isiniif kenne, walaloo as deemtu tana tan namni tokko warra afaan Oromoo beekurraa tolche. Akkan se'utti inni kun nama hamtuu jaartin dalaydurra hin dabarre. Mee isinuu walaloo tana dhaggeeffadhaadha, har'arra jira moo har'arra hin jiru laala. Walaloon hunoo tana: Gariin na fuusisaa je'ee mufatee, odoo ba'aa tana dhiibuu gufatee, kufee daaraa tayee ciisee uzratee.